shama arkafuun akkam jirtu hordoftoota fi jaallatamtoota Oro Entertainment guyyaa har'a bootiiwwan telegiraamii irra fayyadamuudhaan akkamitti akkatti fayyadamnu maaliif immoo akkatti fayyadamnu eessa immoo akka argannu karaa laafaa ta'een qabaddee isinii dhiyaaddeetan jira na waliin turtii gaarii namoonni immoo chaanalii kanaaf faroowwatatan chaanalii keenyaa sabiskiraayibii gochuun maatii nuuf ta'a viidiyoo keenyaa laayikii gochuudhaan laalluu eegala gara viidiyootti jalqaba irratti telegiraamii appiisaa bananna telegiraami search bar irra galla sana booda youtube downloader bot jennee barreessan sana booda youtube erga goone booda start nu gaafata start goona sana booda linkii deemne maal goona youtube irra share bakka jettu tuquudhaan sheerii gochuudhaan linkicha finneemne bakka amma start goone sana irratti sendii goonaafiif jechuudha sana booda inni piroosesii godhee bifa muuziqiitiin bifa viidiyootiinis bifa HD'insaa amma 1080tiif 360tiinis ni fidaa nu hanga barbaadneen HD'saatiin buufachuu ni dandeenya kunis kan inni nu fayyaduuf maaliif jennaan istoreejii nu jalaan qabu asirratti ni bu'a haala salphaa ta'een beeksisa adda addaarraa bilisa jechuudha karaa kanaan buufachuun haala kanaan viidiyoo kun akkuma laalaartan naabuusee jira sana booda kun viidiyoo. Sheerii YouTube irraa godhe sana naaf yoo barbaadde seeviin godhadhaa jechuudha gara gaalaariitti seevii naaf ta'etu jira jechuudha lammaffaan immoo gmail bot kan jedhamudha gmail bot istaart goona sana booda gmail botiin kan inni adda isa godhu open goone imeelii keenya waan qabnu sanaan wal namsiifne jechuudha. Imeelii keenya wal qunnamsiifna haala kanaan sana booda allawii nu gaafata eeyyama nu gaafatu sanaaf allawii goona kana booda istaartii ta'e jechuudha kunis kan inni nu fayyaduuf maaliif jennaan beeksisa adda addaa imeelii irra isiniif ergamu ergaawwan adda addaa imeelii irratti isiniif ergamu karaa salphaa ta'een asirraa argachuu ni dandeessu baay'ee kunis waan anas nama kamiyyuu fayyade karaa salphaa ta'een asirratti imeelii keessan. Allooyii gochuudhaan irratti fayyadamuu ni dandeessu kan biraa immoo image enhancer bootiidha jechuudha eeksii qabaa mallattoonsaa haala kanaan istaartii goonaa isaas inni kun maal nu fayyada footoo kwaalitii hin qabne gara kwaalitiitti nu jijjiira beeksisa adda addaarraa bilisa karaa ta'een jechuudha haala laafaa ta'een HD isaa guddisee nuuf fida jechuudha baay'ee. Qulqulleessee footoo keenya nuuf fiduu danda'a noo akkuma laaltanuu fideetu jira akka inni qulqulleesse ilaala haala kanaan qulqulleessee naaf fidee jira jechuudha sana booda mallattoo tuqaa sana sadan tokkodhaan seefii goona kaameraa immoo tiktook daawunloodariidha kunis kan inni fayyadu tiktook irra waatar maarkariidhaan alatti viidiyoowwan barbaanne buufachuu karaa dandeenyu tiktook irra deemuudhaan sheerii goone linkii isaafinnee achirratti peestii goona jechuudha. Sana booda haala kanaan jechuudha viidiyoo kwaalitii qabu nuuf buusaa jechuudha kun sana booda isaas seevii godhachuu ni dandeenya gala gaarii kan biraa immoo all saves boot haalan barreessu kana ilaaluudhaan barreessa bootiiwwan adda addaa wal fakkaatantu waan jiranuuf jenna all saves boot namoonni immoo kana iddeetti argachuu barbaadan dhuma irratti akkamitti iddee kamii akka argattan isiniifan ibsa all saves bootiin kan inni nu fayyadu viidiyoo. Sooshaal miidiyaa irra jiran kamiyyuu fidanii asirratti buufachuu ni dandeessu sa'aatii tokko ol isa ta'u sa'aatii lamaa ol isa ta'u buufachuu ni dandeessu viidiyoo kamiyyuu haa ta'u tiktookii irra yuutuubii irra inistaagiraamii irra feesbuukii irra eessaayyuu fidanii asirratti buufachuu ni dandeessu fakkeenya saasuma irraa laalarii goona kana booda koppii linkii goona linkicha koppii goone inni asirratti peestii goona jechuudha haala kan buufanna. HD isaas ni fidaa haala barbaadaniin buufachuu ni dandeessu kwaalitii isaarra gootanii jechuudha kana booda isaas yoo barbaadan gara gaalaariitti seevii godhattu amma immoo fakkeenyaaf feesbuukii irra deemuudhaan sheerii goone isinitti agarsiisa viidiyoo kana sheerii koppilingiitti goona finnee irratti maal goone seendii goonaafiif inni ofumaa isaatiif viidiyoocha nuuf fidaa haala kanaan viidiyoo qulqullina qabu buufachuu ni dandeenya itti fayyadama bootiiwwan namoonni hedduun itti fayyadamanidha bootiin kun baay'ee bootiiwwan adda addaarra baay'ee adda maaliif jennaan viidiyoo kamiyyuu asirratti buufachuu ni dandeessu viidiyoo kamiyyuu jechuudha haala bareedaa ta'een sooshaal miidiyaa kamirraayyuu fidanii asirratti buufachuu ni dandeessu kan biraa immoo amaariik tiraansileeshin boot
start gona kana boda yechuda afan barban negara afan barban ne tijjiru ni dandeñ boti kana fayyadamu da akenya fakam jirta kuno salam nagenya gafachu ala kanam fayyadamu ni dandeñ kara salfate injechu Kambramo voice rimu bari jadam innis malgoda sagale muzika ti fi klasikali cha addadanu ba sudan qoboqobatti lamanu nu fidechud isas akamita kanite fakkenya ujin isinitti nagarsisa erga ke sagale boda senditti gona muzika barbanne sendi ergatti gone boda innumti of masatif gargar base nu fergechu dalamanu fakkenya ujin isinitti nagarsisa ayasadu shawami khal jibali شبابنا هيا إلى المعالي هيا يسعدوا حالا كان انا دد باسينو فرغيتشو دا تفيدما كبرا مو باكغراوند ريمور بوتيرمي بيخم انيس مالغودا سورانو تي اترغنو background isa remove gochuran nuf debise erga jechur image camera mo image to text jera manis mal nuf goda akenya surata korra yo barre famni jirate surasa nra barre famni chefuda churan qobate nuf basa baye kanisin fayedu dandawda kunis barre sa sarchi gochun kanisin rakisu yote kara telegram itin nakunama chirasinif kayetan jira ga hordofto ta hijalatam to ta oro entertainment aga wana kanna jinturtan jalatoma isinin jechum barbaad video ki yahara akasin titole abbi guddan gaba commenti jalati yada ke sankada video tanu malakan ojedus kada isinifano jedda yero bra video breda tan yanga ulitide binuti nagati